Baasu isaaniif illee du'aa gochaa turre. Rabbii uummata keenyaaf haa araaramu, qalbii uummata keenya haa banu, laphee uummata keenyaa islaamummaadhaaf haa banu, sammuu dhugaa didee soba fudhate kana, sammuu haqa jibbee soba jaallate kana Rabbitti araaramu. Wallaahi Rabbitti araaramu. Rabbii qalbii isaanii haa banuuf, dhugaadhaaf qalbii isaanii haa banu Rabbi. Innaa akkanuma jennaa, warra Rabbiin dhiisanii dhagaa gabbaran, warra Rabbiin dhiisanii nama gabbaran, warra Rabbiin dhiisanii muka gabbaran, warra Rabbiin dhiisanii bineensa gabbaran, Rabbi gara isa ofii isaa gabbaruutti isaan haa deeffatu. Wanti kana caalaa nama gammachiisu hin jiru. Isin jaallanna, isin kabajnaa, nagaama isin gaafachuudhaaf live dhufne. Rabbi isaan haa baasu isaaniif illee. Amiin yaa Rabbi. Yalla mashiina. Akkana dhugaadha. Isin jaallanna. Biyya Rasuula Rabbi dhayxe, bakka raka'aan salaanni tokko 100,000 itti argatan dhayxe. Waan ajaa'ibaati, lafa seenaa Madiinallee gana deemte fi hin deemne hin beeknu, waan ajaa'ibaatirra jirta. Akkana wallaahi. Akkattiin nutti dhagahamte abdii isaa qofa isinirraa hafuu san malee waa takka wanni miti. Innillee hin dhufa inshallah. Ee wallaahi, innillee immoo hin dhufa, kararra jira jedhanii. Akkasi wallaahi. Islaamummaa tana taraa nama fudhata, awwala si fudhattee eegas si addisuu fudhatte waan ta'eef. Maal kana nama baay'ee fudhanna amma. Nama baay'ee fudhanna. Mee akkam lafti sun, akka ati yaaddee dhayxee fi moo akka sanii ol tarte moo akkam jirti mee? Subhanallah, wallaahi waan lafarra jiru natti hin fakkaanne. Allah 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 Allah. Wallaahi magaalittiin waan lafarra jiru fakkaanne wallaahi. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Shaada hallalamuu qabdani. Eh? Hallalamuu qabdan, hallalamuu. Abu Musab, maaloo na eessa jira namni jechee. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam. Waalaikum salam. Fataazana fataazana. Fataazana, bakka amma qamaleen hin jirtu nu biraaf teetti. Rabbi aalamaa achi isin geesseen alhamdulillahi jedhe. Alhamdulillah. Lammaffaa Rabbi shiruma tana irraa raahaa sii kenneenu alhamdulillahi jedhe. Alhamdulillah. Alhamdulillah wallahi. Kun ni'maa guddaadha. Mr. Shiroo Raayyuu Raayessuun ni'maa guddaadha. Umraa qofaa miti. Sundi! Akkas wallahi. Alhamdulillah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum Kasalaam nagara furdatoon wabarakatuh. Abu Musa Sheekh Abdul Wahaabi. Abdi baqa jiraatti abboo, baqa Rabbi achi si ga'e, baqa Rabbi achi si dhaaf. Edaa keessaan sagalee nagara furdatu kam jedhee bakka biraa laala. Naga umaami akkami? Jalaa achi si dhaa Abu Musa. Jirra. Wallahi nama isoqaa jira. Sagaleen ima guddataan beeytanii duru. Baga jiraattanii, bakka Wallahi, asillee geessanii galee bakka duraanuu beeytanii kaabaalee jiraachise. Rabbi si agarsiise. Bor abdii obboleessa kee ziyaarra kaa, bor obboleessa ziyaarra. Inshallah, dubbisaa, maaloo dubbisaa. ይመቻችሁ ለእናንታችሁ ብቻ ዓለም ላይ ትወና በቃ እናንተ ደግሞ ስላላችሁ سلطان الخير. ከለስ ጀባና። ሰላም አለይኩም። ማሻአላህ ማሻአላህ ደህና። Dachii bareedduu, dachii እንኳን ደስ አላችሁ። አየ isinitti Amiin yaa Rabbi. Amiin amiin amiin. Oya, afaan gugurdaa qaaqinaa jiran, afaan Oromoo qaaqaarra. Maal taatanii ta'e? Jarri Amaara Bardaariin deemtee si'aata immoo Amaariffatti qaata Arabiffatti haasaa yoo barbaadan. Deemaa jechuudha. Baardaariin dhaqanii jiranii bar onnoo deemanii Araba deemanii Araba bakki jiran Arabiffatti haasaa. Abdi. Wayye wayye. Baga gammadde abboo, wallaahi baga dachiisa Rabbi si dhaabe, dachiin haga jedhan tartii bar sun. Ajib ajib, wallahi magaalaa lafarra Dachaa jirti Rabbi itti si jedhee haa yaadu deebisu. wallahi. Magaalaa samii irra jirtu fakkaatti dhugaa Rabbi. Dachaa Rabbitti si haa deebisu abboo, du'aayii nuu godha akka Rabbitti nu deebisu nullee. Sultaan. Amiin. Amiin. Amiin wallahi. Oh. Abboo Rabbi jedhe. Isin nu biraa dachaatanii Rabbi jedha nullee Ramadaana baranaa akkasitti soomtii maa kottaa. Maqaa kiyya barreessaa kaabaa jala buusaa kottaa. Inshallah. Isin Eh? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum assalaam. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waan isin jettan baay'ee dhaga'an jirru garuu Amma eessa jirta? du'aa Makka nu jirta godha moo Madiinaa akka jirta Rabbi jara? nu dhaabu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga gammaddan. Waalaikum assalaam. Wa barakatuh. Birraa koffii, birraa koffii. Baga gammaddan, baga gammaddan. Amiin amiin gammadaa isinis. Baay'ee isinii gammanne wallahi. Makka moo Madiinaa jirta biyya? Haftee qabeenyaa hafteen saahiba hundi jira. Wallahi. Namni hafteen. السلام عليكم. Barkunu. طارق. وعليكم السلام ورحمة الله. Akkam jirtan? Abboo jabeessi, Rabbi si haa jabeessu hidda Abdee, kan abdee. Abdee leenca. آمين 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 jabeessa abshiraa. Jabeessi, hiddi kee haa jabaatu, gaafa itti abbaa buqqaate tantee Rabbi haa dhaabu. آمين آمين آمين. Abdi Sultaan. Oh. Abboo maqaa kiyya barreessi Abdulwaahid kaabaa jala buusii kootti Ramadaan dachaana waliin. Isinii laxxafnaa qoo isinii laxxafnaa. Rabbumatti himna, kaabaa dhiisa. Kaabaa jalan buufnu, namni irra deema nama gana ga'urra. Rabbumatti ol himna ka argu waa maraa. Guddadhu, karaa guddatte mucaannana wallahi, Rabbi si haa fageessu. Amiin yaa Rabbi, amiin amiin. Kaabaa jala keennee gana nama gana ga'u namni hin beeku, laafa jaballee irra deemurra. Rabbumatti ol himna ka waa hundaa olii sanitti harka itti ol qabne. Wallahi Rabbi nuu hima, Ramadaana barana achi dacha'uu qabna. Inshallah, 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 inshallah. Yaa Rabbiin isinirraa haa qeebalu, umraa qeebalamtuu Rabbi isinii haa godhu. Nu godha isiniin jechaa jiran. Amiin amiin. Abdii du'aa. Du'aa godha amma achi. Amiin jedha Abdiin du'aa isin. Asii achi du'aa godhu hin dandeenyu. Sii barka maasiyaan Siidha siidha siidha. Sii kamaasiyaan qabne. Anillee illee qaba. Ati tokkoffaa Siqa. gara islaamummaa dhiyoo dhufte as kaluu. Baga dhumne immoo hundi keenya irraa Lammaffaa qabeera. ammoo Kaabaa bira dhufte musaafira. Waliin dhumne miti, waliin dhumne miti. Sultaan. Wal caala ka keessatti wal Sultaan. caala. Dhiisatti gadi Sadarkaa wal caala. Laala laala. Sultan. Abadan du'aa godhi. Wallahi Sultaan. Eenyuun isin filannoo uummataatiin? Du'aa eenyu Anatu hima dhagaa. Sagalee gadi qaba wallahi. Sagalee gadi qabinsa. Anatu hima, anatu hima. Baala baala. Himaa jira, dhageeffadha. Du'aa godhi hamilee majalaati. Abdi. Eh. Wayye. Ati hajjii lama gooteerta bara baranaa kana, beektaa? Tokko namni amantaa biraa irraa gara islaamummaa dhufe Rabbiin maasiyaa isaa dhiisaa takka jedhe. Amma Sultaan moo? ji'a illee yoo hojjettee jiraatte kun umraa tana sirraa buutii, amma du'aayii godhe. Sultaan illaa godhu. Isin sadanuu godha. Eh. Abdii itti seen. Bismillah. Sagantaa rakkoo daara na fakkaate. Alhamdulillah. Assalaam. Assalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf namoonni niyyaan keessan as jiru, namoonni qalbiin keessan as jiru, Rabbi dachii kanarra sinaa haadha. Dachee qulqulleettii kana, dachee miidhagduu kana, dachee maasiyaa ofii ofirraa itti dhaban kana, dachee waan hundumaa itti irraanfatan kana, Rabbi miilla keessan iddoo kana haa dhaabu. Amiin. Wallaahi utuun turiin utuun buliin Rabbi iddoo kana sinaa haa fidu. Rabbi niyyaa keessan hundumaa isiniif haa gootu. Adduniyaaf akiratti milkaa'a. Warra ganda lamatti milkaa'e ta'a. Amiin. Rabbi waa'ee addan hundumaa isiniif haa milkeessu. Amiin. Miilla keessan faana keessan faana milki Rabbi haa godhu. Amiin. Waan keessan hundumaa wal isiniif haa qixxeessu. Waan yaaddan hundumaa fiixan isin haa baasu. Milkaa Rabbi isin haa milkeessu. Maal barbaadu kanatti? Allahu akbar. Allahu akbar. Egaa kabajamtoota koo, jaalatamtoota keenya, obboleeyyan keenya kan akiraa, ka biyya keessa jirtaniif kan biyya alaa, kan dhiiraa kan shamara, ka funyoon laa ilaaha illallah walitti nu hiite. Namoonni hanga Abdiin islaamummaa qabateerraa kaasee hanga Abdiin sadarkaa umraa dhufutti walii yaaddoftanii, gammachuun kee gammachuu keenna, gaddi kee gadda keenna, si faana jirra. Waallee godhuufii baattan yaadan deeggartanii, akka Oromoon jette, afaa gaarii irra afaan gaariitu caalaa jedhan. Jechoota mimmi'aawaa obboleessa keenna jaallatamaa keenna haqa qabda, siif mala, wanni kun siin taha, siif taha jechaa warri turtan hedduu hedduu galatoomaa. Rabbii gaditti hundi keessan ijoolleen Islaamaa kan biyya feetan jiraattanii, kaabaa kibba jiraattanii, hundi keessan hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan warroonni kalerraa koomentii Kaasuu isaaniif illee du'aa gochaa turre. Rabbi uummata keenyaaf haa araaramu, qalbii uummata keenyaa haa banu, laphee uummata keenyaa Islaamummaadhaaf haa banu, sammuu dhugaa didee soba fudhate kana, sammuu haqa jibbee soba jaallate kana Rabbitti haa araaramu. Wallaahi Rabbitti haa araaramu. Rabbi qalbii isaanii haa banuuf, dhugaadhaaf qalbii isaanii haa banu Rabbi. Innaa akkanuma jennaa, warra Rabbiin dhiisanii dhagaa gabbaran, warra Rabbiin dhiisanii nama gabbaran, warra Rabbiin dhiisanii muka gabbaran, warra Rabbiin dhiisanii bineensa gabbaran, Rabbi gara isa ofii isaa gabbaruutti isaan haa deeffatu. Wanti kana caalaa nama gammachiisu hin jiru. Isin jaallanna, isin kabajnaa, nagaama isin gaafachuudhaaf live dhufne. Rabbi isaan haa baasu isaaniif illee. Amiin yaa Rabbi. Yalla mashiina. Akkana dhugaadha. Isin jaallanna.